Maashaallah har'allee sin argitan kana afaa firaashii hedduu bareedaa ta'e qabadhee isin dhufee jira akka sin argitan kanatti jechuudha. Afaan firaashii obboleettii kennaaf dalagne kana miti kana garuu akka fakkeenyaatitti san qofa osoo hin taane kan illee jechuun dandeettan jechaaf isin fide kararii hedduudhaan akkasuma immoo diizaayinii isaallee diizaayinii garaagaraatiin jechuudha as keessaa filattanii ka barbaadan kana qofaa miti bakkee biraa irraallee ka isinitti tolee ka jaalattan yoo jiraate sirriitti gootanii keessaa yoo na argitanii isiniif dalaysisuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma isin argitan kana ka obboleettii keenya kinooti afaa firaashii kana firaashaa afurii fi akkasuma makaddaa 12 fi beektiraasii 8 jechuudha. Akkuma isin argitan kana gatiin isaa tokkoma gatiin isaa akkuma dura isin himesanii akkuma isin argitan kana firaashiin isaa firaashii oriijinaalii kwaaliti jechuudha. Kan akka ispoonjii kaawwanii gadi hin deebine sanii akkasuma carqiin isaallee carqii bareedaa waa'ee carqii irratti duubarratti isinitti taasiseera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamar kafuuni jaalatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jirra jirtu bakkuma jirtanii nagaaf kabajan keessan biraa jiraatu jecha osoo salaama isin gaafatin gammaa turuu kiyyaaf na offolchaa jecha akkuma isin argitan afaa firaashii hedduu bareedaa ta'e jechuudha. Diizaayinii garaagaraatiin jechuun dandeettanii kaanis isiniif gadhiisuu qofa osoo hin taane bakka biraa irraallee sirriitti gootanii keessaa yoo na argitan akka gaariitti isiniif dalaguu ni dandeenya jechuudha. Obboleettiin teenya haala kanaan haadha ofii sapiraayizii gochuudhaaf afaa firaashii hedduu bareedaa ta'e kana ajajatteerti jechuudha. Kana qofa osoo hin taane walalillee biratti qabdi jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaallah jedhanii jira meeshaa daallee biraa qabdi. Akka isin argitan kana firaashaa afuriif makaddaa 12 beektiraasii 8 haala kanaan dalaysiifattee jirti jechuudha. Namoonni barbaadan koottaa keessan jedhaa isiniin jedha kana qofa miti isa kana nama lama ta'e ajajate akkasuma obboleettiin teenya takkallee majlisaa walirra ajajattee karariilleen tokkuma namoo isallee jechuudha viidiyoo taanu irratti qabadhee isin dhiyaadha. Akkuma isin argitan kana firaashiin kuni firaashiin gara ispoonjii garaa keessa jechuudha tokkochi birrii 3,000 fi 300 ta'uu hin beektanii taansi ammoo carqiin gubburraa 1,400 ta'uu hin beektan jechuudha. Ispoonjiin garaa keessa jechuudha kan tiraasii birrii 270 kan duubarraa jechuudha 650 akkuma isin argitan kana haala kanaan dalaysisnee baasnee jirra. Isin kararii isinitti tolee fi diizaayinii isinitti tole jechuudha. Viidiyoo keessallee yoo seentanii hanga xumuraatitti diizaayinii hedduu babbareedaa ta'ee fi layyatti jedhe argachuu hin dandeettan achirraa sirriitti gootanii keessan na erguu ni dandeettan jechuudha. Kana qofa osoo hin taane kan biraallee namni biraa gadhiise yoo jaalattan jiraate jechuudha. Achirraa sirriitti gootanii keessan na erguu hin dandeettanii kana qofa osoo hin taane ammallee keessan dhuftanii lakkoofsa bilbilaa kiyyaa yoo na dubbistanii yookiin WhatsApp yookiin Telegram irratti jechuudha. Imoo yeroo baay'ee imoon hin dawwalina. Namni hedduu imoon dawwaltan imoon nama tokko qofa wajjin nama haasofsiisa. Nama hedduu nama wajjin nama haasofsiisu waan ta'eef isinirraan kaasu kinurraa kaasimaan namarraan kaastu maaliif boonta namaan jettanii boonuuf osoo hin taane imoon nama tokko bichaa wajjin nama haasofsiisa. WhatsApp fi Telegram hin dawwala namni hajamtanii yookaan ajajachuuf fedha qabdan jechuudha. Kuwwan ammoo gaaffii qofaaf kan namatti dawwaltan biizii namaan godhina calliftanii namarratti hin dawwalina namni ajajachuu hin barbaanne. Kana osoo jedhu namni guutuutti fedha hin qabaanne calliftanii gatii isaa bichaa beekuuf yookaan ammoo nama biraatti wal madaalsisuuf namoonni akkas deemtan suni biizii namaan godhina isiniin jedha. Telegram yookiin WhatsAppidhaan yoo na dubbistanii diizaayinii isin barbaadanii of biraa akka qabu jechuudha isin filachiisuu hin danda'a. Akkuma isin argitan kana haala kanaan dalagamee jira meeshaa farniichiraallee yoo barbaadanii meeshaa hedduu babbareedaa ta'e akkasuma miidhagfii oriijinaalii irraa ogeessa keenyaan haala gaariitti oomishne isinii baasna jechuudha. Keessan dubbisuun irraanfatina akkasuma ammoo baazariillee seenee jira waan ta'eef inshallah viidiyoo isaas gad isinii dhiisa. Namoonni barbaadanii koottaati kanaan durallee namni hedduu maashinoota garaagaraa bitattaniirtanii maashinoonni kun baay'ee of eeggannoo barbaachisaa namni beeku yoo bite malee namni kun yoo bite maashinni jechuudha hedduu ulfaataadha. Haasaa kana baazarii irratti viidiyoo sanarra gad isinii dhiisa. Asirratti garuu waan tokko isinitti himuu fi maashinoonni baay'ee ulfaataadha waan ta'eef mana geettanii erga mana keettanii booda isiniif hin dalagu of eeggannoo barbaachisaa haga darajaa 5 qaba haga darajaa 4 qaba sababa sana jechuudha namni sirriitti beeku yoo isin hin binne baay'ee of eeggannoo barbaachisaa calliftanii nama argitan hin bichisiisinaa isiniin jedha. Garuu beektan taanaan maashinoota hedduu oriijinaal maashinoota hedduu kwaalitii argachuu ni dandeettan jechuudha. Namni beeku yoo isin bite namni hin beekne yoo bite garuu waan hin taane isin harka gahaa jara hin argattanii jarri gisee takkatti bichaa fiddee achi booda deemtii isiniif hin dalagu meeshaa birrii guddaatti baastanii bittanii kassartan jechuudha. Meeshaalee baazariillee barbaadan distii irraa rootoo irraa akkasuma maashinoota juusii irraa maashina shunkurtii daakuu irraa maashina barbaadan irraa kanaan dura viidiyoo baazarii gadhiisee jira. Achirraa sirriitti gootanii keessaa yoo na dubbistanii isiniif bituu ni danda'a isiniin jedha. Kana qofa osoo hin taane majliisarraa majliisni
akka duraarraa dabalaa jira waan ta'eef namoonni jechuu barbaadan ajajadhaa isiniin jedha. Viidiyoon kiyya har'aa akkana fakkaata asirratti yaada qabaattanii koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha. Lakkoofsa bilbilaa kiyya duwwaa 972 duwwaa 25 19 irratti telegiraamii illee WhatsApp illee argachuu dandeettanii lakkoofsa dabalataa ammallee duwwaa 9 27 14 78 irratti illee WhatsApp argachuu dandeettanii lakkoofsa kana lamaaniin argachuu dandeettan jechuudha. Warroonni meeshaan keessan isinii hin bahin obsaan eeggadhaa meeshaa keessan waluma duraa duuban akkuma dabaree keessaniitiin isiniif baasa waan ta'eef warroonni ammoo yoo majlisni isinii bahee majlisa qofa osoo hin taane meeshaa fannicharaa daleessiifattanii fe'achuu diddanii yeroo namarratti gubdan jechuudha yookaan hawaalaan akkana ta'eettanii yookaan akkana jettanii bootaa isinii kaa'uu hin qabu waan ta'eef narraa fe'aa isiniin jedha ofii keessaniyyuu of beektanii warroonni meeshaa keessan daleessiifattanii meeshaa fannicharaa kaa'uun baay'ee akka ulfaatu hin beektanii warri waliigaltee hin qabaanne meeshaa keessan fudhadhaan irraa isiniin jedha. Akkas kana fakkaataa viidiyoo kee kana subscribe like share gochaa waliif share godhaa isiniin jedha nagaatti horaa bulaa.